Dhiisi hordoftoota kiyya. Maaloo? Waan qaban darbatanii. Garuu tap tapiin hin caaltaati. Daabboo Haadha seenaa irra daabboo hin jiru. Nyaadhuu jedhanii haadha seenatiin doonas. Ka haadha seenaa kunniin hordoftoonni haadha seenaa hundi isaanii shunni hin dalagu. Tap tap illee hin danda'e. Onnee Kinooti takka onneen kinoo. Takka ka. Takka ba. Suutuma suuta keessa. Obsi kaa seenaa. Maa daqiiqatuma ka. Speed challengeiin osoo dhufe isarratti hin kennanii bersirritti. Ay, speed challenge. Suusanuu onnee takkitti garuu argamu. Kunoo speed challenge dhufe. Waan guddaa gaafataa bara amma. Ijoolleen mana kooti irraa kennu amma maallaa kennu. Ay. Yaa ilaa illallah. Mee Kumaanii eenyu kana fayyaa amma gaafa takka waan isin bira qabdanii. Eenyu kana isinii gaafa bira qabdanii. Namni qabdan 5,500 nuu bana. Maa laa 5,500 miti, abaaboo shan namni qabu isin jala hin jiru. Kunoo kennaatuma jiranii bargootuu dide malee. Kuullee qofa itti jabdu isin jabeeffadhu. Kuullee jabeeffadhu. Hadhan argayyumu akka misila. Kuullee ta'e jabeeffadhu. Kuullee follow godhaafi. Namni 200,000 as jirtan kun kuullee follow godhaafi bira haadhate. Naan illee jabeeffadhu. Arsitti wallah miidhamte na jalaate abibti si qofa ta'e arsitti naa gargaara. Moota godhi lafa ragaa galchi ka'i. Ka'i lafa gangara. Obsi ta'a. Gisee adabbiin kee ati nu biraa deemii. Ka'i adabbii fudhu. Adabi yalla. Adabbii sima luka luka siifaa dhiitu. Yaa salaam, tap tapii luka na dhiqsiisuu fi haadha firoo. Konkolaatee dhufaara lafarraa gangalatu. Akkasiin lafarra gangalatu godhate kun. Gangalchi lafarra. Kaameeraa natti hin qabiin atas ta'an achi dhaqeen gangaladha. Lafarra gangalatu. Maal jedhaara seenaa salaatee dhufnadee. Eh. Laayilii salaatee dhufaara bara. Lafarra gangalchi fannaati. Gangalatu ilaaluu fedha. Dhaabadhee. Yaa ilaalalla. Ka'i bira qabdu gangalatu. Obsi ammoo maal beekta waan rabbi. Maal rabbi maal argaara hin jiru namni bira. Maal luka isa isaa dhiqti wayyamoo lafarra gangalatu si wayya. Awwal. Ka'i lafa. Kuma lama seenti. Obsi Awwal. obsi. Haadha firoo adabi ka. Obsi kaa baaseenaa inni adaba. 2,000. Qopheessitee Obsi, haati seenaa fira hin qabdu anas hin jedhe. Fira hin qabdu baatu miskiina anas beekan. Anuu rabbu mukiyyaan jecha fuudhe gaafatu fira qabna. Wallaala fira hin qabdu nuun jedhaa raara tap tap godhaa share nuun godhaa firri haa dhufu. Firri baakaani rafaara malee. Eessaan fuutan? Boqonnaa deemanii adda. Rafaara biramma sa'aatii. Kai mo'atamte. Obsi siitii mataa nuti beesta obsirii taphataa irraa bara. Itti himi. Miskiina si jala qabda. Jaartiin doktora mooyamuu caalaa walii nama gadee. Haati biroo maal rakkoo qabare? Kai waan rakkoo hin qabne miti. Fira dhabuu kee agarsiisa. Haadha firooti miti seenaan teetuuti mo'atuu qabdu. Is game. Game is funny Ingiliffaan. Game irratti haadha Haadha firoo. seenaa qabdi adaburra asli adabaa jirtu irra guddaa. Kabura qabutti injifatu. It is game now. Kai lafa. Obsi. Gangalchi lafarra. Adabbii tokko. Atu adabbi adabbi biraasli. Atu adabbii fere wallaa adabbii. Adabbii tokkoffaa lafarra galgala. Adabbii lammaffaa kuchi bidigii 15 hojjetu. Ayyee. Adabbii sadaffaa showerii ta'e. A'uuzu billaahi. Amma manni qaddee dhufiyaan. Irra deemtee dhiqatta qixaati. Saamunaan hin jiru dibitu. La hin jiru. Adabbii afuraffaa Suuqiin cufateera. qulfii kana baattee dhaaba. Waliin baannaa jedhame. Carcar kee fira qabdu maal dhiisare? Ka'i lafa. Adabbii fudhu yookiin jedhee jira daa'ima wajjin maal godhu? Ka'i lafa. Wallahi ka'i. Kuchi bidigii hojjetu ka'i. Gamma jaartii doktora haraartu faayoo faayoo. Faayoo laaluu feeta. Ani isinitti kolfamu. Faayoo. Faayoo laaluu feeta adabbaa jaartii doktora. Faayiddaa. Koomentii barreessi. Laaluu safaa. Faarsi okay. Asli faarsi haadha seenaa. Okay, dhungadhu achuma. Kiisingiin haa gootu akka pirezidaantii maan beekanii. Wallahi yalla. Wallahi jaartii pirezidaantii maan beekanii. Amma kana irra siin taru, irra siin taru, amma irra siin taru. Kai dhungadhu haadha seenaa. Kiisingiin haa lola xallattu wal yaadne. 15 kenna osoo waliin arginu saloonii bula. Uuzilillah. Wallahi ani yoo liin irraa bahe achiin paaptii taphatamee taree dhiibaa wajjin waliin agarru hin beektanii wal arguu dhiibne yaade amma yaade adabi adabi wallahi kiisingiin haa lola xallattu. Maal berkaan adaburraatu adabdee ber adabdee geessite. Bakka aditti misiin haa fudhatu. Dhungadhu akka haadha seenaa. Abbaa seenaa. Qabi achuma. Ija qabadhu, ija qabadhu haadha firoo. Gurra qabadhu bakka, gurra qabadhu. Bakka gisee shan naa dhungattu boqoo kee. Boqoo kee. Gizeen shan dhungadhu bakka haadha seenaan achi garagalaa. Inni diibar. Maali di adabbi Dhungattu haadha seenaa. Inni si jala qabataara dhungattu. Yalla maa kolfi. Wallaahi sicciriidha. Sicciriidha jettee natti dhaadataa jirti. Haadha firoo wallahi jaartiin irratti waanta. Osoo itti sicciriidha jettee natti dhaadataa jirti. Na sodaadha Gizeen shan doorsisaa dhungadhu jirti. akka haadha seenaa. Akka dhungadhaan achi garagalaa isinirraa. Yalla. Diddee bar. Ati dhungadhu abbaa seenaa. Amma waan mataa jiraa dhungadha. Gisee na wajjin taphatte waan feete si adabu. Misi maal? Ati koostor jedhi yaada bika. Adabbi irratti namitti sodaadhe biroo namoota. Fira qabdu wallahi isin mooti. Namni kuma Haadha seenaa gisee shan bicha hin qabdu fira isin. Fira nan Gizee shan gizee shan Maana mana irratti sin kenna wajjin taphatare. Anuu araba amaara fide yookiin leenca sii kenna jennaan diddeeba. Wallahi leenca sii kennuuf ture jechuun ati dennaan deebii si addaan ati qoota. Haadha firoo miliquuf ani bakka. Milikiin amma mana gala gisee mana gala gitti. Wal maraachaa bula. Diddee haadha seenaa garaa jabaatte tuma diddee. Dhabeebtu nuti jaarsa keenya qubna garaan kilaasii galfanneeti waan ko'e goona maal goona ija namaa jala. Rakkaate baga diddee bakka wallaahi rabbi waliin isinaa tursiisuuf dheeradha. Maatii jaalalaa, haalli kiyyaa. Amma Isin kolfisiisne mikin bohaartanii maatii jaalalaa akkanatti bohaartanii miti. Wallaahi des nama jedhu koomentii koomentii ajaa'ibaa bareedaa kana wallah. Amma amma akkasii miti. Haadha seenaa ilma si adabaan mata haadha seenaatillee haadha firootillee haadha firoo. Miira keessa galanii carcar carcar kingi. Haadha seenaa dhaggeeffadhu haadha firoo haadha seenaa dhaggeeffadha. Haa adabbii fudhadhu ati amma. Ati hedduu keenya seeniin qaba. Akkasii dhiiseera. Carcar galatoon barbaadhu. Amma adabbii fudhadhu haadha firoo adabbii fudhadhu. Ashaangulliitti haaraa sana kaa'adhu. Doktora adabii. Hin qabu waan jedhamu. Inuu nagarre haa uummanni na dheessee deemuuf immoo maal jechuu ammaati haadha seenaa. Maaliif? Inni funyaan namaa akkana godhata. fakkaanne kan gizee nuti deenyee moo ulfaan dee jiru wayii nu bira ture tokko. Eenyu ni eenyu? Maqaa waamin kalaas. Laa hin waamu maqaa yaadatumaaf malee. Bana amma. Firan qabu ani wayyoo. Naa banaa bakka bishaan dhugeen dhufa namni ame. Nu bana amma adabbii dhiisuufi kana asla. Adaba kana dhiisu. Doon Haadha firoo oduu dhiisi. Doonii Jaartii jalli tokko mo'ate. qabda. Kai adaban. Sare. Ittiin bishaan dhuguu tare. Kai adabbii tokkoffaa. Adabbii tokkoffaa. Kai lama. Hin kaatu. Haadha Firan seenaa qabdi godhate. Adabbii tokkoffaa. Ija hidhadhu achi garagali taa'e. Achi garagali taa'e. Adabbii jaartii xiyya si mo'ate bar. Inte mirga qaba waan jaartii xiyya si mo'ate itti muka sitti naqu. Achi garagali taa'e. Garagali fuula. Yalla. Jaar jaarkii. Aboo jaartii tokko fuulaan achi garagali ija hidhadhu. Yalla. Dhugaa haadha seenaa na adabdu doktor. Walla bakka taa'u ka'eeti adabuu dhufe. Achi garagali ija hidhadhu. Gizee hojii taphanne gizee hojii taphanne abdii kumee pilis na moosisi wallaa. Waan doktor Asliin jedhu argitee firan qabdu naan jedha. Kai ka kai adabbii fudhaye. Adabbii wadhaa gubusee ammoo. Adabbi haati seenaa na adabdu qaanii hojii taphanne inshaallaati na adabi. Jaartii doktoraa hin dandeettu kai abdii hukumeetii miti osoo abbaan fedhe Joo Baayiden achi jiraate hin dandeettu kai. Kai lafa. Akkas jedha jedhana taaptaap nu godhaa jira. Jaartii nama waggaa inni tokko baratee danda'u dura mooraal mibbaan nagar alle ati daa'ima jettee si jala calqi. Si dursaatti waan Eshiiti amma eshi maali adabbiin keessa himadhaa eshiiti nama lamaan natti duulaa hartanii amma. Adabbii tokkoffaa walirra gorreetti qaxa kana bira qabdu adabbii tokkoffaa ija hidhatteette. Adabbii lammaffaa haadha seenaa porofaayilii kaata torbaan tokko. Adabbii sadaffaa gizee live irraa baate makiina diimtuu haadha seenatti kennite jaartii doktoraa. Bakka gizee laafirra baate makiina naa kennitu. Inshallah gizee ati namoota asii miliqaa bara. Namooti isaa dhugaa. Haadha seenaa porofaayilii irra kaayadha bakka irraa bahee. Haga torbaan irraa Akka torbaanii miti inshaallah waggaa irraa haa taa'u. Anaasi walitti buufee gizee ati namoota miliquu fi bara. Fira siin anillee siin dhiisu miti jammu amma siin dhiisu si adaba. Suurma bara shaarama sheekin deemnee shaaradha sadiin achitti gaggeessine sana irran kaadha rakkoon qabu waliin qabna. Kophaan baate. Awwaan suuraa siin ade awwaan suuraa siin adabu maaddu eebbada malee. Namoosisaa hin dhaga'ina haasaa doktor walitti nu buusee deeme. Haadha firoota isan dhaga'ina Argite garaa laafaa ani miskiina garaa laafaa isaan argite nama lamaan wayyuu jaarsa kiyya na yaadachiistan dhugaa. Wallaan kan dhume naan kalaatti jalaan miliqaani. Nama lamaan natti duulan argitanii miti. Carcar goggola bilbaadhu. Carcar naa kutateera dhugaa. Bilis namooti isaa. Mashallah taappii 1 million. Firan qabu edaa dhugumaan dhuguma jedhe doktor akkam firan qabdu naan jedhe. Almee yoo as jiraatte filis namoosis. Gizee meeqa na adabutti jirti amma. Gatii silaati haadha biroo. Gatii silallee yoo ta'e gizee tokko qofa malee maasimoo yaada seenaa. Laa wallaa namaa turte. Taaptaabinii bersunuyyuu. Bakka tap tap godhaa fe'e. Amma adabbii fudhu haadha biroo. Qucci bidiggii 100 bu'i. Yaa ilaa ilaa. Nasama du'i Borraachuma hojii dhiiftee gara manaa galta kaa. Sanuma malee waa biraati miti. Lammaffaan ishii. Lammaffaa ashaangullitti haaraa sana kaa'adhume. Waay Dooktar Galatoomi wallaahi asli. Sadaffaa hoo? Sadaffaa maaliin godhaani? Kaayi kan galadhu haadha biroo. Waay bakki tan qabu dhugaa osoo mana jiraadheen gangaladha. Garuu hin qabu. Neetworkiin kooti moo kan siiti? Miliqxee bakka haati biroo. Emiliin Emiliin hin jiraadha seenaa. Natti mul'attu bara. Een dukkanaa'e facha waan ta'ee wallaale. Galatoomi ulfaadhu jedheen. Haati firoo ifaadhaan. Maal telefoonni kiyya ni ho'ee jennaan yaa ilaaha illallah. Bakka miliqxee bara. Haadha seenaan mul'adhu malee ni jira fachamee irraa bahee deebi'a. Taayyee. Jaarsa kooti achi dhaqee moobaayilii isiitii didu tokkon ta'u seetanii asii walitti nu kaasee achi dhaqee sii moosisee kayaa adabbii fudhachuufi. Argitee hojii kan kee Doktor Rabbis. Isiin naa hadabduudhaan sobee sinatti qofakkeessee sinatti kaasu rabbi naa wajjin jiru silkiin. Haadha seenaan mul'adhu miti. Hin mul'attu garuu nama waa'illa. Wallaahi wayyoo telefoonni kee akka isin dhadhabne telefoonni kee akka isin dhadhabne dhugaa rabbiin irratti dukkanaa yaafu. Sii kennaara ni Kennaara ni mul'ata na bira garuu anatu hin mul'anne malee. Bakka qoy tapha kana finnee baanaan lachuu. Hin mul'attu bara.